Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka ooltan dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya kamisa galgalaa eegaleera kan isiniif dhiyeessu ana Hamza Hussein. Sagantaa keenyaarraa keessatti dhimmoota qabanni keessaa mootummaan miseensota garee shorokeessummaan farrajee biyyatti yoo deebisu himata isaanii akkam godha ka jedhu. Hooggansa isa ta'uuf miseensa garee sanaaf namni ta'ee kana nagaasiin mataatti makameen jiraachuu barbaada jedhee yoo dhufe gocha shororkeessummaa sanaan akka qaamaatti waan itti gaafachiisu qaba jedhee namanu. Weerara marsaa sadaffaa COVID-19 ka gosa vaayirasicha deeltaa jedhamuun uumamaa jiruun hospitaalli akka kotobee yaaddoo qabu ibsateera. Kanarrattis gabaasa qabna. Badhaasa Afrika Open for Business ka argattee hooggantuu geejjiba raayid waliinis turtii taasifneerra. Qondaalli mootummaa Itoophiyaa waraanni akka dhaabbatu waamicha dhiyeessan maal jedhan ka jedhuu fi odeessaalee gaggabaaboos qabna nu faana bu'a. Itoophiyaa keessatti weerarri koronaa vaayirasii hammaachaa waan jiruuf kutaa yaala cimaa fi sireen hundi dhukkubsattootaan qabameeraa jedha hospitaalli akka kotobee. Jalqaba dhukkubni koronaa vaayirasii Itoophiyaatti argamerraa kaasuun tajaajila yaalaa dhukkubsattoota koronaa vaayirasiitiif kennaa ka jiru hospitaalli akka kotobee kutaaleen ciisichaa hundi guutee akka jiru hime. Hojii gaggeessaan hospitaalichaa Dr. Yaareed Aggida'u BBC'tti akka himanitti weerarri dhibee koronaa vaayirasii marsaa sadaffaan amma Itoophiyaa keessatti mul'achaa jiru lakkoofsa dhukkubsattoota haalaan dabalaa jiraachuu eeran. Gosti koronaa vaayirasii haaraa deeltaa vaayiras jedhamu kun Itoophiyaa seenuu isaatiin walqabate lakkoofsi nama koronaa vaayirasiidhaan qabamu haalaan dabaleera. Dhukkubsattoota hedduutu gara hospitaala keenyaa dhufaa jiru. Kutaa namoonni haalaan dhukkubsatan keessatti yaalamaniin alattis kutaaleen dhukkubsattoonni ciisanii keessatti yaalaman yeroo ammaa dhukkubsattootaan guutamaa jiraachuu seeraniiru. Gosti koronaa vaayirasii haaraan deeltaa vaayiras jedhamuun beekamu kuni koronaa vaayirasii armaan dura turerraa saffisa namaa namatti daddarbuu olaanaa cimaa akka qabu siman Dr. Yaareed. Addunyaa biraa irrattis deeltaa vaayiras nama hedduu miidhaa akka jirudha. Inni lakkoofsi nama qabamu haalaan akka dabalu godheera jedheen yaada. Kanaan alattis hawaasni keenya dagannaa keessa waan jiruufidha jedheen amana jedhan. Yeroo ammaa kana hospitaala eekaa kotobee ka yaalli koronaa vaayirasiitti kennamu keessatti namoonni 200 caalan yaalamaa akka jiran waggaa ta'u erga koronaa vaayirasii Itoophiyaatti mul'ate kaasee hospitaalichi namoota koronaa vaayirasiidhaan qabaman 5,000 caalan yaaleera. Yeroo ammaa kana namoota koronaa vaayirasiidhaan qabaman keessaa kanneen oksijiinii barbaadanii fi yaala cimaa seenan qofatu gara hospitaala kanaa dhufaa jira jedhan Dr. Yaareed. Akkaataa daddarbiinsa koronaa vaayirasii irratti hubannoon gahaan jiraatus of eeggannoon hawaasa bira jiruu fi ilaalchota dogoggoraa dagannaaf saaxilan maqsuun hawaasni dammaqinaan gosa koronaa vaayirasii haaraa kanarraa of eeguu akka qabus dhaaman Dr. Waraana sadaasa bara 2021 naannoo Tigraay keessatti eegalee baatilee darban ammoo gara naannolee ollaa Amaaraa fi Affaaritti babal'ateen namoonni 1,000 lakkaa'aman lubbuu dhabanii miliyoonaan kan lakkaa'aman qeerraa buqqaaniiru. Ameerikaa fi UN dabalate biyyoota lixaa akkasumas dhaabbileen gargaarsa namoomaa waraanni akka dhaabatuu fi mariin rakkoon jiru akka furamu waamichi taasisaa turan mootummaa biratti fudhataman arganne. Qondaala olaanaa mootummaa Itoophiyaa akka ta'an ministeer deetaa ministeera maallaqaa Itoophiyaa Dr. Iyyoob Takkaalenyi toliin naageru haala hangawoota olaanoo mootummaa biyyattii biratti hin baratamneen Itoophiyaa keessaa waraanni jiraachuu akka hin qabne himan. Firaafoolii dhugaasaa dabaltee isinitti himti. Ergaa fuula Twiitaraa isaanii irratti barreessaniin ministeerri deetaa Takkaalenyi Itoophiyaa keessa nagaan akka jiraatuu fi karaa badhaadhinaa irra gara fuulduraatti adeemuuf wayita ciminaan hojjechaa jirrutti amma booda Itoophiyaa keessa waraanni jiraachuu akka hin qabneef murtoon waloohaa jiraatu jedhani. Itti dabaluunis qawween callisiifamuu qaba jechuun humna guutuun Itoophiyaa ijaaruu irratti fuulleeffachuun akka barbaachisu himani. Yaada akkanaa aangaa'ota olaanoo Itoophiyaa irraa dhaga'uun amma dura waan barame miti. Waraana sadaasa bara 2020 naannoo Tigraay keessatti eegalee baatilee darban keessatti ammoo gara naannolee ollaa Amaaraa fi Affaaritti babal'ateen namootni 1,000 lakkaa'aman lubbuu dhabanii miliyoonaan kan lakkaa'aman ammoo qe'ee isaaniirraa buqqaaniiru. Tigraay keessatti sababa waraana kanaatiin namootni beelaan du'aa akka jiran naannicha to'atee kan jiru TPLF beekseera. Naannoo Amaaraa waraanni keessatti godhamaa jiru keessattis lammiileen beela'aa jiraachuu mootummaan naannoo Amaaraa fi kan federaalaas ibsaniiru. Waraanni kun dhaabbatee gargaarsa namoomaa danqaa malee akka kanneen rakkatan qaqqabuuf dhiibbaa gochaa kan jirtu Ameerikaan torbee darbee qooda fudhattoota waraanichaa irra qoqqobbii kaa'uuf ajaja dabarsitee jirti.
ejjennoo Ameerikaa kana TPLF guutummaa guutuutti kan deeggare yoo ta'u, mootummaan federaalaa Itoophiyaa garuu waan simateen fakkaatu. Ministeerri muummee Abiy Ahmed xalayaa banaa jimaata darbe pirezidaantii Joe Bidenif barreessaniin Ameerikaan dhiibbaa hin malle Itoophiyaarraan gahaa akka jirtu eeruun Itoophiyaan dhiibbaa kanaaf akka hin jilbeeffannee barreessaniiru. Yaanni waraanni jiraachuu hin qabu qawween calleessifamuu qaba jedhu kan ministeerri deetaa Takkaalin barreessan qoqqobbii Ameerikaan booda sadarkaa mootummaatti ejjennoon jijjiiramee haa jiraatu yaada dhuunfaa aangaa kanaa haa ta'u wanti beekame hin jiru. Dhaggeeffattoota keenya gidduutti immoo oduun gaggabaabsee isinitti himaa dhaabbilee miti mootummaa idil addunyaa 31 naannoo Tigraayitti beelaaf waraanni akka dhaabbatu xalayaa hoogganaa UN Antoonio Guterresii fi miseensota mana maree nageenyaa UN barreessaniin gaafatan. Qondaalli UN kun mana maree nageenyaa jaarmeechaa dabalatee gamtaa Afrikaaf kaan irratti dhimma Tigraay irratti xiyyeeffachuun qaamolee walitti bu'iinsicha keessatti hirmaatanis hirmaachisuun beelli kun kaabara 1977 mudate caalaa hammaachaa deemuu isaa hubachiisuu qabu jedhan. Dhimma konkolaattota gargaarsaa namoomaa fe'anii Tigraay seenanii osoo hin deebi'in ugguramanii hafan 428 ilaalchise walhimannaan UN mootummaa Itoophiyaaf TPLF gidduutti hammaateera. Qondaalli hoggansa balaa mitikuu kaasaa rakkoon ka'a UN TPLF yoo jedhu dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa mootummaa Itoophiyaa himata UN ammoo qaamolee lameenuu himateera. Chaayinaa magaalaa Beejingitti dorgommii roobootiks geggeeffameen barattoonni yuunivarsiitii teeknoolojii fi barnootaa Teenzeen lammiilee Itoophiyaa ta'an shan warqee meetiif naasa injifatan. Barattoonni Itoophiyaa kunneen Salaamuu Yisihaaq, Abukam Geetaachoo, Tsaggaayi Alamuu, Yohaannis Haayilamasqalee fi Henook Seefuu jedhamu. Dorgommii kana irratti dorgomtoonni 2000 ta'an yuunivarsiitiiwwan 20 fi dhaabbilee qorannoof daldalaa irraa hirmaataniiru. Manni murtii Morookoo dhiirota 11 bara 2018 shamarree ganna 17 haala suukkanneessaa ta'een gudeeduu butuun himataman hidhaa waggaa 20 adabe. Shamarree Kadijaa jedhamtu godaannisaa warreen ishee gudeedan harka ishee irratti qaqqabsiisan waliin uummanni argeera. Oduun har'aaf qabanne kanu. Oduu sattaanuun Itoophiyaatti tajaajila geejjibaa teeknoloojiin deeggarame kennuun ka jalqabaa akka ta'e Raayid ka hundeessitee fi yeroo ammaa jaarmiyaa kana ka hoggantu Saamraawit Fikruu badhaasa Afrikaa keessatti kennamu Open for Business Award jedhamu ka bara kana argatteetti. Dubartiin haadha mul'ataa damee biizinasii bara kanaa jedhamuun badhaafamte kun tortii waayila keenya BBC Afaan Amaaraa Mintasnoot Tashoomee waliin taasisteen badhaasa kanaaf akkamiin akka geesse ibsite. Waa'ee hojii uumuu irratti hojii uumuu isa jedhu qofa osoo hin taane akka ulaagaatti naannicha keessa dargaggoota jiran kan hirmaachisedha, kan namoota hedduuf hojii carraa banedha kan jedhu ni ilaalama. Inni biraan ammoo akka biyyaattis dhiibbaa guddaa kan uumuu danda'edha isa jedhu ilaaluun injifataa filatu. Egaa ulaagaalee kanaan waggaa kanaaf an injifattu ta'ee filatameera. Raayidii jalatti akka waayilaatti konkolaachistummaadhaan Finfinnee keessatti qofa dargaggoota 1037 carraa hojii uumneerra. Yeroo gara magaalota biraatti babal'isnu ammoo carraa hojii dabalataanii uumna jedhee abdadha. Dhaabbata keenya keessatti dhaabbiin qacaramanii kan hojjechaa jiran ammoo namoota 500 ta'anidha. Jalqaba wayitaa yaadi tajaajila geejjibaa Raayid eegaluu dhufeef haga kanaaf beekama jedhee hin yaadne ka jettu Saamraawit akkamiin akka eegalte simti. Yeroon dhaabbata kana eegalu rakkoo irraa ka'een miindaa koo walitti qabadhee kaapitaala birrii 40,000 ta'uunan eegale. Rakkoo uummataa furuu kan jedhurraa ka'uuni. Yeroo sanatti fayyadamni ismaartifoonis ta'ee intarneetii guddaa hin turre. Kanaaf tajaajila kana kennuu kan eegalle karaa ergaa barreeffama bilbilaanidha. Jalqaba qofaa koo dhaabbata kana hundeessus boodarra garuu karaa investoraa fi birootiin walitti dhufuun amma ja'ataaniiru. Kanaan dura biyya keessatti badhaasa hedduu injifanneerra. Akka sadarkaa addunyaatti garuu kun kan jalqabaa keenyadha. Badhaasa Afrika Open for Business Award jedhamu hawaasa diyaaspooraa Afrikaatu waggaa waggaan lammiilee ardichaa dameewwan biizinasii garaagaraa irratti bu'aa qabeessa ta'aniif kenna. Paarlaamaan Itoophiyaa caamsaa 6 bara 2021 TPLF fi waraana bilisummaa Oromoo woboo shorkeessitoota jechuun labsee ture. Manni marichaa lubbuun lammiilee nagaa darbuu manca'insa qabeenyaa akkasumas buqqaatii lammiilee iddoowwan garaagaraatti waggoota 3 darbanitti uumaman keessaa gareeleen lamaan harka akka qaban ibsuun ture kan shororkeessummaan labse. Gama biraan ammoo hidhattoonni woboo kan mootummaan Itoophiyaa ABO shanii jedhuun akka
karanaga harka kennetan waamichitaas famajira giddu kanas ogganan durani wobo zoni kibba goldichat enge waita garabiyya galu kondaltoto motumma Ethiopian simatamera gaffin jiru garu hidattoota wobo meesha hikkatani galan akka goldichat enge fa yakka shororke sumay tin farajaman kanan himatamu kajedura imma kanarratti zalalam taddasa hoggana communication motumma nan oromiya bogetaacho balcha dubisera hidattoni qabsona gaatti dabalamun bu'a qabu ibsun egalan kayon sai ni guddani namni kamu biya kana keessatti hojojjete keessatti dibelle sudanda badini dibelle se oromon duda qaba adamata ofisati qaba keessumatti namni belle seraad ifama yojede ifama gochuni fararamun amalakeenya keessuma moborumta ayana irrecha kabajufte majrutti jalkolicha denge garabiyatti kandebe kanaf isasimachun duda oromon qabu kalesa dugon sudan karanagatin qabsaun barbada nagatti debiun barbada ogoti diddemi saddet biya bosona keessa tae umata korra adabe jiraadde amagaru hala biya kana keessa jirun biyetti debe nagan jiraachun indadda ama jede murte seti garabiyatti kadebe kan godame kanaf ergane ni dabarsu guddan yo wali galle yo wali mari anne rakko kamin wali ni kuindandenya nagadan olwanti brawanti jiru jiraachun dandau kana nagenya merkane sine wali no jechu dandenya qaamni fedi naga barbaadu qabu jiraatu yo jiraate mo oromon oromotti dukasun oromon ajjesun oromon oromodan wal falla dabbachun yeron sa amamiti kanaf wani ironitti darben wal wali amne sajiraachun ranjiru kanaf gara nagatti dufu qamna ergaje kanin dabarsu golicha denge waline kondalon motumma dubita isa turan akadebi ani fille mari gocha turani gara Nairobi le dufani akawalin mariatan akasema mature sun duga mamo of masa gara motumma tdebi udati fitamane sin kunname karakana debi golicha denge murto ofina tasati nakamurte seda kanin qablu murton ni murte se oromon oromo jesu tai dagge fachun olwanti namakane su injiru kana tai dagge fachun akka qabsa ummato oromo tis maka oromo di manabaye tokotti anani madal wante qabso kana kaysatti tifufun ranjiru ejennu jiru qabate tikanni apoti gadana no sana jiran ogganto sana no sana jiran ni wajini ni odefanno waljijire garbiyati debio murte se chuda kanaf murton kun murton makan golicha denge gareen kun sarbama mirga namoomaatiin himatamaa ture namoota nagaa ajjeesuutiin saamuutiin mootummaan himachaa ture amma mootummaatti gaafa galu goolichi badiinitti gaafatamu nijiraata moo akkasumattiitiin araaraan bira darba warri nagaadhaan garabiyyaatti galuu barbaadan biyyatti nagaan galaa yona gangaltan ummanni kun arara babeka edneti waamicha kan gone karabattis atawa kana madunfatti akagarettis waamicha sana fudatani yero biyetti deyan namni yakka sankale sojitani seratti gachu kabude seratti gesu dafade me injuru namonni sirna kanan yokani mo humna kanan midan isane ragay jira garu inni dursa tifufne midda gesisu kesa de riu qamna kan jedu kan mi akawan guddatti lalu ni derbe derbera kana fulatu atti garu tifufne oromon oromo ajjesa tifufun kabu oromon waragumata ajirachu ni sarran jira tujeda ni murtesun go tummada kan dubbingale fi akasetti murtese kamifu tumman nan noromiya somman noromo sada satin ifama gode gara nagenya takkani debi gochu da kan mi akka galmatti kabanne de nurra kanafe kan naga barbaduf karagatin socho da fi murtese kamifu ifamni godane gara biyatte debi jirenya sa siyasa skalatti siyasa barbade ke setti kodo fudate te fofu danda konimmo duda oromo ganamati swante kanabochu da fi kallatti intai wonti sera naga fatamu jene gara kanatti dema munjiru tari gareen kun shoror keessummaatiin labsamee jira seerri kun karaatti hojirra oolun jiru jechuudha humnoota kanneen irratti yoosaan nagaatiin deebi'an shanee ta'eetan yookaan immoo shoror keessaadhuma sana ta'een akka shoror keessaa sanaatti gurmaa'een deebi'ee dhufaa carraan jedhu carraan akkasii hin jiru humni kun humna shoror keessummaatti farrajame sochii akkasii gochuu hin danda'u jiru maqaa sana qabatee kallattii kanaan sochii biyya kana keessatti gochuu hin danda'u garuu immoo akka nama dhuunfaatti namni garee sana keessa jiru hoggansas haa ta'u miseensa garee sanaas namni ta'ee achi keessaati kana nagaasiin matatti makameen jiraachuu barbaada jedhee yoo dhufe gocha shoror keessummaa sanaan akka qaamaatti waan itti gaafachiisu qaba jedhee nama nagifatoota keenya odeessaalee keenya irraa xumurree jirraa ka qopheessiteef raafoolii dhugaasaati ogeessi teeknikaa Oskaar Bunga an Hamzaa Huseeniin ture odeessaalee dabalataaf gara marsariitii keenyaa deemaa isiniin jennaa boraagaa walitti deebinutti nagaan bula.